Fi ammoo sireen kee wantiin kee siree siif hin taane garee hedduudhaan qilleensi sixinumaatu babal'achaa deema jechuudha wal dhabbiillee. Akka ajaa'ibatti. Wani manguddoon akka sireedhaan hin jirti hin jirtu. Ayya oo siree natiis billaalee egaa. Wallaahi manguddoon akka siree hin jirtu. Waan gurbaan meeqa dhufee biraa boo akkana seera Oromoo hin deeme heeroo Oromoo hin deeme gattaa'ee burqaa oolee re'eetti qalte heeraa fi seerri tokko jalaan afur manguddicha kana. Ati ammoo gizee takka ol baatee dhiirummaa ta'e itti argisiifnaan khalaas hanga sun waan hayyuun heeraa fi seeraan dadhabeeti yeroo takkaan fixu jechuun laalu. Yoo ammoo karaa sanii rakkoo qabaatte maasalaamaadha. Namninis dhufeetuma boruus iftaanis yaada biraa fidaa khalaas. Amasii fi ishii keessaa eenyu fi muddeetara kana mana kanatti. Modeelaa ani gizee hunda hin harka gizee hunda ani halka galgala gizeeti jirtu dalagaa afaan deema naafidha kan. Naafi mootummaa taate jechuudha amma tana booda nama Kadiir tuqus nama si tuqus dhabamsiisuu dandeessaa jechuudha mana kana keessatti. Aangoon itti kana. Akkamitti? Wallaahi billaahi dubbiin feete dubbiin feete dubbiin jaartii hojii keessattuu dubartiidhaa wajjin qabdu siree bira ni yonkottu warra kaaba dubbiin feete. Leennoo maaliif siifiisiin namoonni irraan ajjeesne qaba? Siifiisiin namoonni irraan ajjeesne. Wanti fiddanii mana murtii wal dhaabdaniifis hin jiru. Wanti fiddanii achii deemtanii wal wareessitaniifis hin jirtu. Wanni takkittiin isin walitti qabdan carraan ati qabdu san yoo carraa san ofitti wallaaltee ammoo ibsaa kootu walitti har'a maarree na godhi achi ibsaanis suma barachaa deema. Kadiirii suma barachaa deema manguddoo giseeti fidette abuluu suma barachaa deema. Maalummaa keessa nama barsiisuu jirtan. If barsiisuu jaabu. San booda ati qilleensa dhuyde laal. Ministeerri baatuma deema. Namni si sa'a. Ministeerri baatuma deema. Har'aas jaartiin ta'e fiddeeti waan waa himadhu jaan gatteessi manguddoon si himatti. Laal namni kee si barate. Dhugaa jettee yaa Kadir. Silaa'uu dhiira gaa'ii dhiirti ammoo waa hunda ni himattu akka dubartiitti. Gaafa kana ammoo ati baratamte jechaadha laal. Rakkoon kana. Kanaaf nama hojii kenna. Dhalaa Oromoo tun guddisee maali beektaa Kadiir amma hoggoo wal lolteeni akka nama ittiin deebinetti dheeyitee gandatti himatti. Maarree na godhee maarree maarree na godhee maarreetti ganda kun garaan gaa hin danda'u. Bakka boru bar maan hin galchine maan dhufne itti itti dawwaltu bar. Isumattuu jaarsuma sanattuu maan dhufne maan hin galfanne itti itti dawwaltu. Garuu isatti immoo gandatti hammeenya hin jirre qaraati. Laal rakkoon ibsaa kiyyaa asirra rakkoon ni beektaa dubartuma hunda nama takkaaf lama qofa osoo hin ta'in dubartiin gaafa namaa wal loltu abdii jechuun abdii kutatti waan san keessatti ganaa akka waan argitee amma dhiira agartee ilmi dhiiraa san dhiiraa mire ati amma dhiira. Waan takka garaa keessa qabatteeti hanga takka tufte guututti hin tufne. Isiin ammoo guututti tuftee jetteeti yaaddi sammuu isii keessatti fookas gooti kana. Kanaaf gaafa waan san himattu amma bakka keessattuu ammaas namni cinaa deemeeti ani ganaa bakka maali argitee har'aan booda jaanii namni cinaa deddeemeeti itti dubbataa mi haa bakka keenya dhumatee jira jette ammaan booda. Kanatti yaaddi. Garuu ilmi dhiiraa gaafa dubbatu waan of keessa qabu waan beekuuf taatu laal obbolee dhugaa waan takka siimuu ibsaa kiyya dhalaa. Saayiba kiyya tokko maa naan jireeta dhalaa waa shan itti himta jee. Waa shan irraa isiin takkuma qabatti jee afur hin jirtu boruus yoo gaafatte hin jirtu boru afur takkituma san irraa qabatti. Har'aan tana wajjin mari'achaa oolte kana kana jettee itti yoo fiddees isiin ka qabattu lamuma yookaan takkuma. Shananuu siif hin qabattu. Ati maaliif hin qabanne jettee sammuu ta'e numa sumaan maraata. Huccuma darbita. Isiin isiif nagee haa Deenu uumaadha maal goota. Kanaaf ati beekuufi qabda jechaadha. Isiin waa hedduu wanti jechuu dandeessi. Kanaaf ati ammoo akka dhiiraa tokkotti waa hunda rabbiin si harka kaa'e waan ta'eef danda'uufii qabda. Akka isii saniin taa'ee jette ammoo wanti rabbiin ni kaa'u wanni dubartii irraa fuudhee dhiira harka kaa'eef maali? Akka nuti waa hundaan isii caallu waan beekuufi. Waa hundaan jechuudha. Kanaaf garaagarummaa kana nama. Garuu osoo aangoon haa hiikamuun tun naaf harka jiraatte tarmee qasiitti haqa hime. Allahu Akbar. Taraa naafii jedhu wallahi Kadiir. Wallahi wallahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jechuun isumaa qofaa osoo hin ta'in dubartuma harkaa uuni kaan taanaan guyyaatti gaafa meeqa jijji. Fakkeenyaaf amma osoo dubartii harka aangoon ta'a aangoon mootummaan biyyoota durirraa kaasee hanga ammaa ta'aa turte. Dubartiin tun ji'arraa amala jijjiirratti. Gaafa amala jijjiirratte biitii amma yoo bakka kaan biyyatti biyyi gubatee jechaadha ibsaanuu dhaabe. Oguu aara galfatte san ibsaa san deemaa tolchaaf jetti malee hawaasni ifaa dhaamaa ta'a jecha hanga tasgabbooftutti laal. Dhiirri ammoo yeroo hundaa'u sammuun isaa bilchaataadha. Yoo aaree aara of keessatti qabachaa rakkoo hawaasaa san fura. Innaa dubartii harka ni hun ta'uu qaba waan hin taane keessattuu dubartiidhaaf wooma fedhe yoo ta'e rabbiin wanni isiif kenne akka isiin abbaa manaa isiitiif abboomamtu kana kenneef. Yaa galatoomi amma naafni isaa dubbattu gaatti kashaan siif naaf hedduu ifi wal yaaddanii maa wal janaa janaan nama didda naafi maan dawwalleef si'an fadhan kana booda amma isin lameen wal taasaa. Ha? Murtee manaa murteessaa jara keenya warri gastii jala jirtan nama sirrii Samiraa Samiraa Shannuqo. Dhaggeeffadhaa jaran. Ani osoo nikaa hiikanii al takka kiyya taate dhiira 200 waliin ta wallaahi. Laa ilaaha illallah. Dhiira 200. Anoo kanaa kaasare bilbila hin qabu. Koo eenyurra janaan jenne. Lakki dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu akka haaya ibsaatu itti laal dhaggeeffadhu. Jara keenya. Kakeessaatiitu Qooda dhaggeeffadhu. kan abbaan moo jechuudha. Nama asirratti amma asirratti janajanee shamarran akkanattiin janajanaa beekta jaanii taa'i ansitti himeetiin jira booda ammas an keessa hin jiru tiyya. Deema. Deema. Eessa deema? Dhagaan jiru wallahi. Sagalee kee ibsaa ibsaa sagalee kee ibsaa. Dhageettu. Abbaan irra janaa jenne shillimaata qaba. Ooyinas poolos. Warroonni giftara to'atan qophaa'a. Murteen teessa. Awoo miira keessa nan galchin. Malee amma haalaan kee gurra qabatte nan galchu. Haaluu Daqiiqaan qabu ree daqiiqaa hanga akkanuma wal jala jiranii daqiiqaa hanga wal jala jiru hin qabnu. Hin qaba hin qaba hin qaba. Daqiiqaa isumaa murteessa gaa isumaatu yoo fedhe yoo feetan wal loltanii walirraa cufattan yoo feetan wal taatanii wal cufattan. Ciao. Akkas. Akkas. Maal jala janaan. Yookiin adda deemta yookiin adda deemta. Qoyiga. Ayyee si dawwala moo naa dawwala ree? Qoy kaasii bilbila qaba. Reessaa dawwaltee manas. Action action. Okay. Hello. Eera Hello. eera Ndaga. niin dhagaa. Waa'ee dhageessu. Eh? Akkuma jirta. Nagaya galata rabbi. Oh, but Wallahi hojumaan na barsiise. Namatti jira moo akka sagaleen kan kennu? Kilaasiin seente isaa har'a hin turte kilaasii kan kennu. Duraan Ammaan addaa hojiirra qabattee na dubbista. ammaan hojiirraa galee dadhabbiin qaba. Saniifuu yeroo illee yeroo baay'ee si dubbisuu waan hin dandeenyeef daqiiqaa hanga takka sii kenneetiin jira. San booda ni rafa waan ta'eef dhiifama naa godhe akka gizee taanii daqiiqaa dheeraa si waliin haasa'uu hin danda'u. Maali qoncaadhaallee barbu ganama naa bilbiltee haga xiqqoo mana jaasuttee nagaa dalagaa seenuuf naan jette maal isa? Samoonni kana immoo akkanumatti muddama dalagaa seenuuf naan jette daqiiqaa takkaa nama na dubbiste maalidha? Hai. Walii beekuurra walii beekuu wayyaa jettee mira Oromoon saniifu naa beekuu qabda akka biraatti fudhachuu hin qabdu kaansiin jedhe. Ati immoo garaa jabaachuu jammaartee beektaa akka annaa si yaadutti ati na yaaddu dhugaa siin jedha. Anaatitu Siin irra si immoo yaada. dhaggeeffadhu Ani hin baafadhu suuraa malee kaleessa naa ergite. ani hin baafadhu malee anaatitu irra si yaada. Ati ammoo waan baafattuuf sitti fakkaata. Okay, suuraa kalee naa ergite san bar poost godha jedhee akkanuma na dabbaree dhiise koomentii kana baay'ee uumama keessa jedhee dhiise ofirra. Poost godhuun si dabbaraa? Akkuma sitti tole waan sitti jechuun sitti tole taanaan godhuu dandeessa. Ana ammoo garuu Ishee waa si himu. natti Uff, rifattu kaa. maal rifadha jetteeti. Bara abbaa obboleessa kiyyaa suuraa kan kee ergee baradhuuni jedhee itti himee ture beekte. Ofii hin bareedaa yoo akkana akka inni bareedu kana amalli isaa gaarii taanaan rakkoo hin qabu warra ibsaa isaa naan jedhanii suuta isinii hima fa'aa jedhee ni beekta. Siistariin immoo simaa suuraa kee feesbuuk irraa gagguurtee kanaa kanaa kaati jaalattu sun naan jetti. Hayi. Sheemii na qabsiiste. Faazarii osoo dhaga'e nan dhiisu inni faalaa sireesii akka maazarii illee garaa laafu beekte. Jechuun waa hundinuu Inni suma harka akkasii jira. obboleessa Waa kiyya hundi waqti bar. waa hundinuu suma harka jira. Bara akkuma ati jetteetu isaaniif dhugaadha waan ta'eef gaarummaa kiyyaas hammeenya kiyyaas ka'anii isaanitti himu caalaa ka'ati itti naaf himtuutu murteessaadha waan ta'eef isaan caalasiitu na beeka waan ta'eef waa'ee kiyyaa atummaan osoo itti himtee bareedaa jedhee yaada. Hin oo ammoo har'a maalis ana bicha biraa oo ammoo akkam si bira. Inni akkas inshallah ol si barsiisa obboleessa kiyyaan illee dhugaa siin jira. Akkuma si jaaladhu beektee maatii kiyya biraan illee si ga'ee. Disna jedhe immoo wallaahi beektaa. Okay, hayyee jechuun ana ana Lakki gana ganaadha wal na barsiistaa ammoo na ganaa na ganaa na barsiistaa ammoo na baranis jiran. Eh? Ni dhaga'ame. Garuu Sagalee hanke sagalee.